Fara nyaatan, wal fara nyaatan jettanii nama guddaa naamsin namuutu wal fara hin nyaanne. Abu Mahmud. Adeero bar wal fara yoo nyaattes, wal fara yoo nyaattes dalagatteeti taaksii kafaltee maallaqa kee ka taaksii san si kafalan malee kadhatteetii miti bar. We never. Dalagatteechi kaayyette, dalagatteechi kaayyette sanis. Lagay mataan calawjiin, mataan calawjiin, we never. Aniin kun ilma Dirree Dawaa takka wal fara hin nyaanne. Ani nama guddaan kuni. Ka nyaatulleen haa nyaatu, mirga isaati, taaksii kafala. Taaksii keenya irraa nyaata. Nyaatullee. Ufteeta nama guddaa hunda arrabsi, namni guddaa hunda, namni guddaan ihtiraama qaba. Nama taaksii kafaluu miti. Ihtiraama waliin qaba jirran guddaan. Nama taaksii kafaluu miti. Nama taaksiin kafalee wal Haa fudhatan, biyya isaaniiti, they are citizens. Maaltu si gubaate? Haa fudhatan, baga fudhatan. Baga fudhatan, nutiitu taaksii kafalaa miti. Bar wal farrisan taaksii keenya irraa muramaa. Warri hin dalayne nama guddaadha, dalagaa hin danda'een beetal maal bar islaamaaf baasee beetal maalii baga fudhatan. Ammoo amma salaata deemu jirta, salaanis jalaa dabare. Haa, inni salatee haa mucaa kiyyaatis, rabbi fayyaa si haa kennu, sin jaaladha naqeetti. Akkana qabbalaan narraa miti mana. Yaa bareedaa kiyyaanis ani siin jaaladha, ana kanallee na hadeeyya, sillee si hadeeyyu, nageetti yaa bareedaa kiyya. Ammoo ani afooytu lillah. Ani afooytu lillah. Afoo itti hundi keessa. Wanni du'aayii godhiif, wanni kantiibaa Dirree Dawaa isiniifis du'aayii godhiif akka qajeelu. Duraatiif hin godha, booda isaaf hin godha. Anaaf hin godhin, rakkoo Amma siif goona dura. Biyya tana. Dura siif hin godha. Ati kana ila hakum si faasisa, kantiibaan fayyaa nagee qaba. Du'aayiin Oromoo Du'aa sii godha. Du'aayiin Oromoon taqabbalamtu naan godinan. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Du'aayiin manguddoo Oromoo takkaa taqabbalamtu hin beeku. Namicha kana shayxaan irraa furra, Hamza. Shayxaanni guddaan manguddoota Oromoo. Dubbadhe rabbi birraa, yoon badii dubbadhe shayxaan irraa no golcha, afooytu lillah. Afoo inaan. Dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha. Assalaamu alaikum. Nageetti, nageetti. Nuti nama Khadiir deeggaru qofa dhiifama goonuuf, dhugaa naa himi waan jettan, dhiifama goonuuf. Nama Khadiir Ani ijoolleen teenaa gooteeti marra kaayetti. Garuu dhiifama goonuuf public gubbarra dhufee nama Khadiir deeggaru nuti dhiifama goonuuf, fuck 'em. Rakkaa hin. We don't care. Astaghfirullah. Astaghfirullah alazim. Hamza, nageetti aboo. Anna nagee ammi hawa nageetti. Nageenya jiraadhu, walitti deebina. Walitti deebinaa, deemnurra. Ani fakkeessuun beeku Khadiira kiyya. Nama Khadiir deeggaruu Awoo dirree namicha gubbarra namicha mee na dhagayeegista kan waan takka qofa siin jaa maali beektaa? Hamza, kanadha dhufu jirta Nama moo ati guddaa biyya deeguu jirta? qaama kaninaa. Nama Namni guddaa ni guddaan mana kabaja nama garuu guddaa gaafii maan gaafachuu dheene? silaa qabnu. Hamzaa keenya. Hamzaa keenya, namni guddaan maa mana nama guddaan dheene? Namni sheekni maa mana sheekaan dheene? Mana yaangii kanarraa maal godhan? Dirqama nu bira dhufanii nu gorsanii nu wajjin bashannananii nu wajjin dirqama kun nuutu hawwee isaan Umrii barbaadaa isaanii isaan dhiisu. Hiriyoota isaaniitii wajji haa bashannanii. Is unbalance. Adeera kiyya, ati ijoollee xixiqqoo jireetti ni bashannantaa. Come on, man. Akka ajaa'ibaatti. Hamzaa, maal jechuutti jirta? Hamzaa, maal jechuutti jirta? Ati ijoollee xixiqqoo amma shanii hojii deemtee dhoqqee ni taphattaa. Maal jechuu keeti? Hamzaa keenya, dhiisi waan akkanaa kan namni guddaan hiriyaa isaa Hawwee umrii isaa kana yaaboo. No, Hamza, wanni kanaatu hawaasa keenya Harargee cabsaa jira, Hamzaa keenya. Namni guddaan. Qawween hundistu, qawween hundistu, assalamu alaikum. Awwan irraa dhoorki mee yaaqii. Dhiisi gaa, qawween gaa bakka adeeros dhiifadhu, nama guddaadhaati waan fedhaa. Tap tap godhaa. Dhiisaa jettanii silaa osuma akka dhiisaa jettanii micoo tanaaf dhiisaa jettanii micoon tun haqni siin ba'u wallaahi qawween maal naan Dhiirri obboleetti nyaan ni baafannaati adeeroo harkaan Dhiisaa ta'uu osoo naan ta'uu. jettanii haqni miciyoo tanaa hin ba'u gaa, dhiisaa jettanii beekte namni gidee afaan jabaate dhiisaa namaan jettanii afaan jabaachuun Dhimma sanii hammeenyaa miti. Nuti dhimma sanii Qawwee. sitti hin dubbanne, nuti dhimma sana haasa'e amma dhimma sanirraa miyyoo akkam gooname ammaati. Kana gaafiin kee. Haadhoo keessi dhiisee gabbuu taati magaalaa tana keessatti. Haa islaamtuu hin jiraanne, qawween kana biraatti deemaa nu duraayi. Ammumaan dhufee maahii ani dhaggeeffachuutiin jira. Ee, nagaa. Nagayaanii. Nagaa, nagaa nu dhufte. Yaa annaaf gala, qawwee waan ati jira keessi galchuusi. Hin galu. That's why I don't fuck with you guys. That's why mahi isinirraa deem because you guys Maayii godhee baran akkaati. Eessa baaqati dhiisa deeme deeme chaa maan sodaachaa oolte, isa baay'ee deemta. Isin dhiise waan wal Haadhoo qabaa. deebisina Hamza. Harta kan deebiin. Yeey. Maayii, qawwee maraataadha. Ati maraataadha. Turoob adawadhaatis. Amma eessa kutaa galmatti? Nama dhufe akkuma dhufetti Akkas jedhan hin danda'u qawween. hubachiisa. Obsan qabu, waan obsa jarra Yeroo- itti dhumne. Karaa kutte dubbin. Yee yee yee. Aboon ta'uu danda'a hin danda'u hoo qaban. Danda'u. Abooti jeneraal xiqqinii dhiisime. Hin danda'u wara. Qawween eessa kute? Kuuteen dhaabbatu adeeroo. Hawaa gurbaa Qawwee kana deebisin, wajjin. qawwee deebisin, qawwee deebisin, qawwee deebisin, qawwee deebisin. Hawaa gurbaa kana wajjin. Baay'ee isaan dhaqqabu aboon ta'e kutee jira aboyyoo gadi fite. Daa'ima. Maahi. Wayye adoobi. Maali maali walii galuu dadhabdan? No walii galaa qawween kiyyaa bar walii galaa. Ni qabatte. Taphachuu jiranii harka keessattis. Laali garuu.